Amma ijoollee bira dhaqeetiin huccuu gaafadhaa mee. Amdii nagaya shetaa Dhufte? saala nagaya keessanii. Ay, gizmaa nutti hayyamte dhufte gaarroo maali ajaan ta'e? Awwa akka duraaniitti illee bar maallaqa hin feene. Garuu huccuun dheengaddan akka inni teessan laal duruu xurooyitee ofirraa hin jijjiiru fedha. Qulfiin akkamii mana keessanitti hin jiru. Awwa kiyyaan qaanfattu isa. Gisee hunda huccuma nu godhachaa ol taati. Maal akka hojjetetti guyyaa lama lama jijjiirachuu fetaa dalaga duraan irraa maal guyyu nun gaafatu nutti teenya dalaga dubta bochoo. Awwa gaa bakka eegana didda wal agarra gaa'e. Saahibummaan teenya eega akkana taate Maal qabu? wal agarra. Awwa ni beektani michoo? Maalittiin si beekamti ganda kanaa saayiba kiyya. Ay maali ati tanallee jettee deemta? Miskiinni fiifuu hanga ifiin beekuti saayiba dalagaa dhumee gutakka. Jaalaltiin miskiina irraan toltuti. Dhageessee mi? Fassee gaasa isaallee maali ati maali maa miskiinummaa nu tuttuqaa oolte sirraa haa jenajjannu amma dhagee waan guutuun isin hima wanni isin gootan. Daqiiqa 10 booda gizeen sii bira dhaqe naa dawwalaa dhageessee. Bakka. Ayyee deemsiif dawwallaa. Akiyyaa maal godhu deemsa? Si daqiiqa 10 booda naa dawwalaa jeemi numa dawwallaa fidis. Dhalaa bira dhaqee achi gurraa isaa kaafachuu deema. Bakka dhuma dawwallaa fayyada. Kiyyaan kun ammas dhalaa bira dhaqee gisee dhufe huccuu nu gaafachuu ta'a laala. Ani Ani akka kan. huccuutti jedhani. Anis isa kan. Bakka. Bareedu. Hai, Nagaan nagee fayyaa. fayyaadha. Nagee alhamdulillah. Si wajjiniin wal baruu fedhe. Hai, an sin beekaa barate. Feesedhaami? Yaa feeseedha. Yaa Akkami? walaan irraa si beeka nagaami. Okay, ani feeseen aan jaan. Atoo eenyu siin jaan dubo? Anillee sa'aadaan an jaani. Oh, maqaa bareedaa qabda. Mucaa 10 ta'e kiyyaa kana dawwalaaf mee. Yeroo dawwaliif haa qa'a. Halkan ija callaan qabdu walii bara. Guutuu akka silkiin irra dawwalame. Hello. Haa saala. Haa kun asii dawwalee maal abbaa keetii feetaa? Aboo fitaa gaa bakka maallaqaa sirgaa fi Waan jiru dhaggeeffadhaa gaa. Maal jedhu? Waan haati cabsiisu jira. fuudhaa makiinaas haa seentu. Akkaawuntuma teessan irratti haa seenu anaatiitu dhufee wanta isinii godha. Makiinaa godha. Siinee bartaraa duraa dhaqee gurraa kaasu deema. Dhugaa keeti dhugaa keeti. Makiinaa godhaa hin taasisu. Geejjibaa kana. Waamota ka'oota dhufee jiru gaafachuu deema. Eh bar dhugaa sana makkan konaa makkan konaa. Ani tokko Aboo taasaati booy. Gudii qabata boo. Baankii akkaawuntii teessan nutti haaseentu jaatu sanuu. Hayyee hayyee dhufe dhufe. Ijoolleedhaan na yaamu jiru ni beektaa? Hai, Dalagaa takka silkii teenaa kan bal'inaan haasofnu. hai duwwaa 7. Siifin dawwalaa yaa? Abshir hayyee. As galta? Okay, hayyee wal agarraa. Hayyee hayyee. Hayyee bye. Ahaa, micaan makiinaa hunda qabaasa. Aaw kan lafa qabuun qaba. Michoo gaa amma silkii irraa fudhadhe. Hin dawwalaa fi dhiiroo. Hawan dawwaluuf yoo bobboonte yoo. Tekistuma kaayuu foosa. Tekistii godhu tekistiidhaan godhaa fi gahe. Hayi Saadaa. Godheef gaa isiinuu ni deebisti. A'a taruma takka deebisti isa. Hay feesee akkami? Nagee alhamdulillah yaada kee malee. Yoo siif mijaawe naa dawwali. Ere yoo si mijaawe naa dawwali jettisa. Ere siif hin dawwalaa. Ay maaliin qaba dalagaan qaba. Osoo ijoolleen natti hin dhufneen si dawwala. Oi. Hello. Hello Fese, Haasaa. akkami? Nagayaami. Eessa baddesa? Yaa bar xiqqoo biizii ta'eetumaan dalagaa guyyaa dhiyoodhaa gaa guyyaa silkii ta'e sirraa fudhadhu ni yaadatta minna irra dawwalanii ijoolleen kottu minaa minnaan jaan saniin fixu jira. Sanumaafin biizii ta'e yaa. Kutaa ta'e ayyee. Haa bessel. Saala. Qoymee nama dalagaa takkaan na dhufe siifin deebisa ayyee. Siifin deebisa. Yoon dhuftee isaa? Awwa bar mana gizeen dhufu saalaan jiru naan jaanii tumaan taa'ee si eegu jira. Eenyu nama dalagaaf namni jechuun jirta. Awan taa bar ibroo irra dawwaleetiin bar dalagaan si agaree minaa minaan jechu jira. Yoo tana baddi boo amma ijoollee biraan dhufaa bar. Hin jira boo. Boru yoo siif mijaawe na bira hooggaa. Tokko kofaltee teekistee kakatu tilsee. Awan taa bar wayin siime. Eessuma kiyyaatitu dhufu jira jaanii. Ati mee waa hundaa'u boodaa likkisi taphachiisaa dhisi. Bakka ani hin dhufa hoo ibroo bira dhaqeetiin. Sittiin deebi'a. Ati wayiifin si dubbisuu fedhe ni beektaa? Nin dhufa bakka. Ayii akka nama huccuu Ibroo biraa qabutti Ibroo biraan dhaqee dhufa jedhan micoon ammoo wal agarra naan jette eessa akkamimatti miccuu harkadhame. Ibroon faanis muudii qabatan dalagattee hin biteettu naan jedhe Ibroon sanuu filaana maaliin itti baasa yaa Rabbi. Eessuma kiyyaan dhufe huccuun akkannaa maallaqaan irraa nuu fiduu deemaa soommana yaada bareeda akkana jeetumaan Ibroo bira dhaqee shamiza irraa fidadhee dhufa san booda isaallee nan dhibdu shamiza agarsiisnaan kofoo ifiifuun akkanna saahiba amma naa gale. Haa gaama Ibroo irraa fudhadhee shamiza saallee akkam jeetiin kofoo irraa fudhadha. Kophee weessaa hin harkadhasa. Qoy dura kofoo fardiidha. Amma saallees wantaan ja'anii eessuma kiyya biratti akka deema jeetumaan akkuma ana yaadise. A'a kopheen isi jirti teenyuti yaa bootu noo. Namni kan naa dhiiroo. Nin gaafadha boo akka fedhe ta'e irraa fuudhuun qaba. Aa saallee asuma jirta an kaane isa. Wayin ture. Turre boo maal isaa bitaa kanatti? Wayin atis wayin si gaafachuu dhufe warniin deebi'a siin jenne. Ni bittee moo isaa bitaa? Shatti kun kaybiroo deemsa? Kaybrooti. Bira dhaqee gisee dhufe huccuu nu gaafachuu taanaa laa. Ani kan huccuutti anis. Ani sitti kan. Bakka. Akkam si kan? Siif hin himne reefuun tana bardu osoon siin fixiniin karaarra dhaabee kute eessuma kiyya naamni siin jee eessuma kiyyaa dhufe ati callaadhaan irraa nuu fiduu deema gaa hoggayyuu isinumaa callaa naa kannaam irraa nuu fideetiin san booda wanta godha atis mee kofoota kan akkan gaa biraan dhaquu deemaa godhu. Ani sitti kan jeetiin jedha. Haa maal jechuun yoon akkana ta'e maal qaba yoo saallee rabbii kee eessuma kiyya biraan dhaqaan siin jee bara. Keessi. Bakka biraa bakkaan dhaquun qaba. Haa Ibroo kun nama kaate boo. Maal? Feetaa yemma. Kofoo gurraattii san akkan. Ibroon kan hin akkanne ati maali rabbii kee akkan gaa maal taate sa? Siif hin deebise eessuma kiyya natti taate malee silaa wayii si gaafadha isaa. Narraan balleessin gaa saayiba kee. Eh? Narraan balleessin. Aan balleessinii dhaqeetumaan bar gizee maallaqa naa kanne biraa hin deebi'a wayiin bira tuttura. Haa daftee naaf fiduu qabdaa. Wantoo kophee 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 hafee kan. Kopheen takka illee hin jirtu anna bira. Takka illee hin jirtu. Hin jirtu na bira. Mana keenya haa olii jirtu taanis. Haa adiin kana ularratti agaree sanoo. Haamdiiti isa. Rakkoon qabu duban akkan kaamdiin saahibu maamila. Wannoo isa kana. Maal qaba? Gaafadheen ittiin isa kana gaa yoo ta'es. Dawwalii fayyaa. Garuu feese. Nama biraa biraan deetee hojjetan. Ayi. Na naman tuusa saala. Haa saahibu. Eessarti? Haa bar feeseetutu kofoo kophee ta'e adii sana kan jaa. Ee kaa jenne garuu amma inni eessuma kiyya biraan dhaquu deemaa deema kadhachuu jira. Ibroo irraa tishartii bitatee dhufeeti ana biraa kofoo fudhatee. Hin turuu jii wallahi kan ture. Amdii wallahi hin turu hin turu. Dhaqeetumaan deebi'e maallaquma tokkoon irraa fuudhuu deema. Is bakka aadaa numaa achitti kan dhalaa bira hin dhaqu hin dhaqu dhalaa bira. Dhalaa tan biraan dhaqasa dhalaan beeka. Eessuma jee eessuma kiyyaa dhufee jee bakka callaa sitti deema ammaas nu gargaaree callaa nuuf hin. Adda dhaanna adda dhaanna callaa adda dhaanna. Adda dhaanna jaa. Ayyaa ayyaa bro. Dhaala akkasii haa taa nama biraa biraan deetee. Oon dhaqu maal taate maraataa bakka wanta kophees naa fidi. Agartee miti fudhadhu deengachuma. Fudhadheetuma bira dabaru. Ee bakka taate haa galatoomi wal agarree galatooma haa isiniin qaba maaliin dhaba qaba saahib. Yoo amma harka deemee qofa shamiti. Haa isaallee galatoomi gaafa. Haa deemu maan qabuuti. Kaalsi tokko keessa kaalsi san keessaa naa baasi gaa bro. Haa fudhadheetumaan deema haa harsiis. Hin qabu manaaye. Haa deema yaa. Oo saahiba. Hayi maal taate sa? Mucaan ammaa huccuu tiyyuma seeti. Tiyyaan jaan ah meesha kopheen tiyyaa. Kanaami. Ani kopheen adii shamizii gurraacha laa ilaa akka itti narraa bareedu ta'u. Mataa irraa si dhukkuba. Hello. Yaa dhufe dhufe amman ammaan gibbii teessan gad seenee. Koo guddaa tokko jalatti si eegaa kottu. Ila aboo huccuun ijoollee irraa anarraa bareeddiyuu kophee nam diifaan silkii tiyyaa wajji. Har'a tiyyaa namaa tabbaseetiin jira maal taate. Eessa jirta? Hello, si agaree hoo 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 ee si agaree. Hayyee, oo hayyee anuu si agaree dhufe. Yaa Rabbi na jaala baasi gaa ijoolleen san wayii toora dhufti. Ayi si jammar gandinuu fagoo isaan karaa lamaan jiran gama fidan waliin agarru. Yaa Rabbi na jaala. Akkam isa mucaa irraa bareedee jira akkam? Hayyee. Hayi giruu dhufte. Ee. Nagayaame. Nagaya. Ayya. Akka maashaallah sirraa bareede har'a. No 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 ani gizeen huccuu tiyya uffadhe dalagaan qabaa fi mana keessa oola malee gizeen huccuu tiyya uffadhe dhiirti takka gizee huccuu sii uffattee waan isii uffattee manaa baatu hundarraa Duba yoo akka sirraa bareede gabbabee reemaa mana keessa teessa. sii jeetiin kophee tana bite. Sirraa bareede. Suma agaruudha. Akka ajaa'ibaa bareedee jira. Akkami dafnee baanuu gibbii tana Nun keessa deema waanuu agaran. ee nun deema ee. Bakka egaa akkasii akkam goona ni beektaa? Har'aan tana faazariinis na eega dalagaadha. Soo tanaafuu guyyaa biraa baanee hoteela taatus deena. Har'aan tana asuma deena. Ara rakkoon qabu anuu har'as maa garuu jechaan qabbee malee itti yaanne Okay. mana qophaa'een baane. Okay, ayyee bakka asuma teenyu. Ee kottu maal rakkoon qabu. Kiyyaan kun eessuma kiyya biraan dhaqe hin jenne. Maal godha chiika bira? Summisaa chiika ta'ee mi? Aboo qoy. Sanuu cuuteenyaan zannata. Hello Saala. Awwa shaxa. Duraan eessa galuu turre jettisa? Duraan kun karaa isin akkana deemanii gizee kurbeessan sin diga fooqii adii guddoo san. Okay. Beeke. Hamdiidha. Anuma hamdi. Hamdii irratti sodaanni ma fattare. Har'a qofa har'a qofa Warra hamdii. qullaan si dhaabaa. Way yaa Rabbi akka wanta hamdiin qullaan si dhaaba jaa yaa Rabbi. Wanta saa deemnuusa Akkamitti bishaan teenyu? dhukkeenis qilleensa si deddeebi'u jira barnarraa yoo deemne. Allaan dadhabee gaa xiqqishoo teenya. Ammas har'uma na bira dhuftee jirjirta. Noo bari hin deeman jenne bar ni deemnaa. Xiqqishoo dadhabeetiin jira xiqqoo teenya kaa. Ni deemna deemummaa sitti naaf. Oh ayyee ayyee ta'a. Qullaa dhaabbadhe alla alla qullaa dhaabbadhe. Ayyee gaamee qabbanaa'u jira sin jedhee si qabbanaa'u jira shamsa baasu. Lakkee aynatti hin qabbanaa'u. Okay okay ayyee. Nasa amma garsi sin dubbisuu. Qoy qoy. Na khiyyaani. Eessuma kiyya biraan dhaqe sin jenne. Na biraa kee kutee bara eessuma kiyya deena kadhatee na biraa kutee. Walumaa wal taanee mi waan itti kan nu jennee. Ibrahim isaa. Abiroo dabaltee fi ayyee. Nigaa Awwa, meesha jira. bar kanaaf beekan Ana siin beekaan itti kanneen. Siin beekaan itti Dubbiin isaa kanneen. Ati kanneen naan deemi. Nigaa. Amma na dhagayaa gaa. Na dhagayaa gaa. Nu lamaanuu huccuu itti kan kophee itti kan nu jennee wal taanee. An sababa itti kanneen. Nyaata kan. Seenaatti kanneemi. Isaa bira dhaqee fudhatee bara. No an seechaan kanneen too saala. Inni turaan uku waan beeku. Amma duboo isaan dhalaa jee garte. Aboo dhalaa wajjin agaree. Aboo taa'ee eessuma isaati nu kujibsiisini. Eessumni isaa hijaabaa fi fooxaa uffatee ta'a. Haan barsiisa amma. Amdeema. Haan barsiisa dafi. Amma dudu qabata asumatti dirree jalatti. Balaataa qaba boo. Balaataa. Eessuma kiyya biraan dhaqee. Eessumni isaa hijaaba uffata. Akka inni baanu. Seera dagartee. Noo chiikaa wajjin agaree. Wayi dhufan na dhufan na dhufan na. Maali? Maaleki. Wanta dubu akkasii. Ama. Oh. Akkasii. Si beekanii? Wal beektanii? Hin beeka wayi dubbiseetiin dhufa. Aboo nu deemu. Balaataa qabda dhaqee beeku. Ah wanta wanta. Dhagee dhagaa. Aboo. Qoya achi achitti isinii farramaa qoya na dura deemaa dhufee. Dafi. Dhufee qoy isinii farramaa. Sanuu sinii barra. Akka ni beektaa TikTok irra na beekanii soo tanaafuu dubbiseeniiti waan isaan fadan. Akkana ni beektaa namni sooshaal miidiyaa kun asuma na eegaya dhufe aya dhufe. Hamdii maali rabbiin keessa Eessuma sodaatu? kiyya siin hawaasa hin Qaama qoyaa kaa dura dhaabaa. Sigiisuu qaanii. Miskiinni quufan fadhu. Kophee ciisaa Miskiinni quufan fadhu. Akkamiin irraa fuute? Isiniin farraa nuun jaa. Akkamiin irraa fuute? Osuma isiniin farraa nuun jaa. Annaa baas. Alaa biraan jira. Awwa maali hamdi akkana wal godhuun rabbi sodaadha. Naa baas shamisa kiyya. Baas haa. Galaata. Deem nageetti. Akkana wal godhuun. Hamdi eti maammoo. Kopheen namni safaan uffatee hin deelaa biratti naa dhagaa. Hamdi maali? Ajaa'ibaati moo kiyyaan. Qonni deem. Akkana nu gootan. Shamisa kiyya akka maal nutti bitee jiree? Balaasaa qabdi. Isiniin farrame naam jetta. Farramu miskiina quufan. Deem farrame. Chaappoon eega irratti. Akkanan qullaa dhaabanii ni farrama jee. Yaada tokkoon naa dhufa. Akkana egaa jaalala namaa rabbi siif haa kennu siin jaanii du'aa sii goonaan akkana. Akkam. Si galee Maali ofirraan? no osoo akkas hin ta'in namni takka gizee si jaalatee waan kana naa kannii siin jee soommana as deema suwaaba naa kannii caan kanneef tiktook irra na beekse no homaa rakkoon qabu akkami ni beekta huccuu nan uffadhu tana jirtu Afrikaa amma sanii nan uffadhu ni fadhan an feema saami gaa ni fadhan saniifiin firraa baasee fi kanneef Ta'ullee moo qabbana sana duba? no homaa rakkoon qabu asiin akka ol kutanii huccuu biraa yoo feetaniis isiniifiin kanna naa dawwala akkana laal tasii ni feetanii homaa rakkoon qabu ayyee. Maal? Ifee agarsiis. Fudhadhu fudhadhu rakkoon qabu fudhadhu. Fudhadhu ayaa. Dhagee obboleettii yoo qabaatte teessiitti succuu baaseetti si kanna. Wanta akkasii irra ilaalin ayaa.